تسيتو يامته رينغا ريسا اوريت فلا مريدن صافي بساند سانجرانو اني ري او في جيس نميتي ريت السوني اني تسيتو دانسا امال ري او في اكدن ساكور كورات نميتي تسيتو سون امال غودو جان هجوم سوني نينجيتو كو راسك ساجي الميريتو قبت نميتي تسيتو سوني هجوم سوني غار المسوني ديمي نينج كان الراريه ammo egusuni re'een isa tokkolleeni waman taan inni egusuni re'ee ufii gara marriidan isaan jiru facaase aduun dhiite jennaani inni re'ee ufii walti facaase eegisuni moonatti naqe ilmeen takkattiin suni yaamichi nam isi tissu suni caqasu didde ilmeen takkattiin suni oduu marrum nyaattu badde oduu ilmeen takkattiin sun alum jirtu laftii dukkanoofte ilmeen takkattiin suni guddo sodaatte maaliifi lafti laayyootu dukkanoofte ammallee isiin laayyuu badde re'een ta'an cufti moona keessa fula tokko jirti tisituun suni re'ee ufi hede tokko lama sadii afur shan jaa inni in hede hag sagaltami shani sagaltami jaha sagaltami torba sagaltami saddeet sagaltami sagal arda ilmee re'ee tokko laayyuu badde hojjum suni namichi tissituu kaani ilmee taani dukkan keessa barbaadu dhaqe inni hojja barbaadu dhaqe suni guddoo ilmee taani ufi gadi yaame inni hojja gari dhaabbate guddoo qoonqoo ilmee suni caqase inni qoonqoo dhaga'uu dadhabeennaani dur deeme barbaade kubi tokko koree qoonqoo ilme taani caqase ilasummaan qoonqoo ilme taaniiti qoonqoo taan gul deeme balee gabbu'ee eegisuni ilme batte taani raasa keessatti arge inni guddoo gammadee marroo ilme sun argeef hojjum sun ol fuudhee gurmuu ufii gubbaa keeyyatee gar moonaa geessa yesu kristooni tissisuteen dansa namni cufa laayyuu karaa ufii bade akkuma ilmee suni cufummaani laayyuu dukkan keessa badan yesuni kabadi cufa barbaadee baasuu dhufe akka warra baasuufi inni masqalii gubbaatti du'e du'isisa callaatti danda'ee dab kenna qulqulleessu inni awwaal keessatti hin hafne inni du'is keessa ka'e ammatana gubbataa inni tissitu dansa inni nam cufa garuufi yaama ati isin caqafta waan isaan jettu an kuno kan aabboo kiyya jedhe ani si dhugeeffadha duuba is guldeemi dhugeeffadhu hojja cufa hojja ati daba hanke himatte yeessu dhugeeffatte ati ilmu waaqaa taata gaargal hanke keessatti si qarqaara laalaltante keessalleetti si gammachiisa inni karaa dansaa si aheera hojja ati dootellee inni uf biratti si fuudha yesu kristo hin didina guyyaa arraa kana is guldeemaa